الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleen kiyya, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى dhaamsi guyyaa irraan tanaa waliif dhaabnu, mee kottaa hirribuma rafnu kana cibaada deebifna. Ni rafta, feetu sa'a 3 rafii, feetu sa'a 4 rafii, feetu sa'a 5 rafii, hanqa hirriba irraa kaatu akka nama cibaada jiru ajriin siif deemuu ni barbaada. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleetti tiyya, duuba ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام akkana jaa dhagee, hadiisa sahiiha Xabaraaniin qabu keessatti maal jaa ergamaan Rabbii? من بات طاهرا بات معه ملك. Namni uduwatee xaaraa guuttatee rafe, Rabbi سبحانه وتعالى of biraa malaayikaa godhee fi malaayikaan isa wajji rafaa, isa wajji taa'aa, kan maal isa godhu, kan isa tiisu jechuu. Isuma tiisaa, isa tiisu qofa osoo hin tahin ni ja'a: اللهم اغفر لعبدك فلان. Yaa Rabbi, gabricha kee kanaaf araarame, yaa Rabbi, gabrittii kee kanaaf araarame, yaa Rabbi araarameef je'ee حتى يستيقظ, hanqa ati hirribarraa haatu du'aa isiif godhaa jechuudha. Kanaaf obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, daqiiqaa 2 namarraan fudhatu jechuudha. Ajri guddaa kana argachuudhaaf nu hundinuu hoggaanii fi rafnuu uduu godhannee haa rafnuun dhaamsa kiyya asumarratti hin gabaabsaa. Inshallah viidiyoo kana share godhuudhaan obboleeyyii keenya san bira naaf gaan isin jaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.